Rabbii koo si dureessa, Khaaliqa koo si dureessa. Oromiyaa tol kaasi, mul'isi aalama keessa. Yaa Rabbi hoo si dureessa, Khaaliqa koo si dureessa. Oromiyaa tol kaasi, mul'isi aalama keessa. Qilleensa foolii urgaadha, dasii qalbiitti raahaadha, miira hundaaf tasgabbiidha, qalbii namaatiif dasiidha, lafa tolaa fi jireenya. Qilleensa foolii urgaadha, dasii qalbiitti raahaadha, miira hundaaf tasgabbiidha. Laa ilaaha illallah. Goota ol dhaabanne saniif dadhabnee dhaabanne. Lafa tolaa fi jireenya abaabilee. Aboota nyaanne galaa fixachuu anna. Si adaalay wannaan akkanaa ima jira. Dhaloota lakkoofsisaadha sirraa dhabuullee. Amma olii ol deemaarra, ofii ol deemaarra hordoftoota. Laa ilaaha illallah. Qabeenya koo waliin. Oromiyaa adaa kama faarsan faarse, kama nyaatan nyaate, ka nyaate illee. Qabeenya koo waliin. Wallaahi kama nyaatan nyaate, ka nyaate illee, ka faarse illee, kama faarsu faarse. Aboo kanuu kenne illee, qaaliqni kama nuu kennu nuu kenne, wallaahi billah. Waan adda addaatu keessa jira. La ilaaha illallah. Aboon qooyi muka hin beektu ati, muka nyaatan fa'a. Kan nyaatan bira hin geenye. Deema jira. Hin nyaanna hordoftoota, hoo jiraate wanni nyaatanillee asii ol. Waa baay'ee jira, waa baay'ee jira. Dhugaatiin hin jira. Muraad, Muraad. Aboon nu biraa hafee qaallichi diguu ga'e. Lallaafaa adda addaatu jira. Inni laala akkatti. Hordoftoota. Ah! Abboo karaa nuun baddanii eeggadha. Deemuu malee hordoftoota, bakka kana geennaa. Dhiira gurbatti gootee isin jirtu laala. Hojii qabdu. Laala. Dhiiga kiyyaan taphattee dhaguun achi jirti laala. Laa ilaaha illa. Hordoftoota keenyaa, haatee lukkuun wanna maali baafatti jedhan. Amma bootaan nu jirru kun, laa ilaaha illallah. Abboo nama hedduutu ayi keessa jira, layni laga ajaa'ibaati aboo. Imalli keenya ammallee ittuma fufaa. Argan beekaa jedhama. Imalli keenya ittuma fufaa malee. Waa bakka yaada keenyaa hin geenye. Hin geenne, qilee irraa gabbu'aa irraa akkan. Fuulduratti malee yeroo hundumaa gara duubaa laaluun hafe gonkumaa. Harkaan qabanneerraa ifa alamaa, gaddeemuun hin jiru yoomuu oolumaa. Jira dhufuu feenaan achi nu gaafadhu, bashannanaaf birraa gurgurjumna achi nu gaafadhu. Jara keenya, amma deemne galiinsan nu hafe, amma tulluu gubbaa yaane, amma tulluu gubbaa jirra. Jibsiisiin ofii gadi gallaalaa jirra. Kana fakkaata. Ee wallahi kana fakkaata. Wallahi. Magariisa. Ani gubbaa kana mucaa kana waliin bahee isatu biyya kana. Mucaan kun waan nyaatantu gubbaa jira naan jedhe waan. Nyaatanillee hin dhabne. Sagaleesse. Siin ga'e gurraan ergaa kiyyas fuudhi naa ga'i warraan, firiijii nu kaayaa qabni kanaaf qorraa, namni nu hiikatu kunoo sira qorraa. Biyya seenaa qabdu qabna, feenaan kootu nu daawwadhu, siisa keessaan jira, feenaan kootu nu gaafadhu. Biyya seenaa qabdu qabna, feenaan kootu nu daawwadhu. Jara keenya, kunoo qileen akkana fakkaata, asii gad gana. Kana laali, mee laali, mee laali. Asii gad gana bu'e ila. Mee laali. Ah. La ilaha illallah, zaamaa inni dha'u, zaamaa inni dha'u gurbattiin tun. Wanti rabbii jedhii kun. Dhagaani gaara guddicharraa gaara xiqqaatti deebine. Gaara xiqqaatti gaara. Amma jum'aaf sa'aatiin gaheera. Jum'aaf muraasaaf hemi. Sa'a muraasaaf. Bakka amma sa'aatiin hafe kun ammoo sa'aatii qur'aanaatiif zikrii itti goonu masgiida galle. Waan ta'eef Jabaadha yaa akii. jabaadhaa. Jajjabaadhaa. Jabaadhaa, bakka jum'aa gaarii isin haa ta'u. Waan dhaamattan dhaamadhaati, kaameraa hin cufnu, amma tanarra hin cufnu. Kana yoo amma wanni dhaamannu Rabbi umurii nu haa tursiisu. Akkana waa hedduu arguu jiru. Waa hedduu arguu jirra bar, rabbi umrii nu kenna. Waa hedduu argina bartu, nu umrii nu dheeressee jennaani malee. Alhamdulillah, fayyaa nu kenninee jennaan kun har'a as geenne. Akkana. Gaaf birallee. Irra gaara irraa qorra. Inni mirqaantelle jedhi beektanii caatii qamaatee deebiti. Madiinatti Makkatti. Amma ijoollee reef mirqaana keessa tartee waan Madiinaa jirtu seeti. Amma Rabbi eegana bismillaahi rahmaani rahiim halkoo qabamee du'aayii Rabbiin kadhanna. Abboo yaada muraada keenya Rabbi nu haa gahu. Aamiin yaa Allah. Ka isa nu daaw'atuullee, ka isa nu daaw'atu heduullee, ka jaartii teennaallee, ka abbaa keennaallee, ka haadha keennaallee Rabbi nu haa gahu. Aamiin yaa Allah. Ganda namni marti barbaadu san Makkaa Madiinaa Rabbi nu haa dhaabu. Aamiin yaa Allah. Abboo isin bara achi dhayxanii jalaa badee shorxaa jalaa badee achitti dalagadhe. Lakki dalagaaf hin dhaynu nu amma biroo. Biyyi dalagaaf dhaqan Itoophiyaa maa Oromiyaa keessaa bakkee nu daawwanne kana marti isaa qabeenya gurguddaa keessa jira bakka dalagaati. Garuu ganda Rasuulaa san dhaquu henna sallallahu alaihi wasallam. Waan kana ta'eef jabaadhaa, warri dhaquu dandeettan dhaqaa, warri dhayxanii jettan ammoo du'aa'ii nuu kadhadhaatii akkatti goolabna. Abboo faqiira namni fayyaa qabu faqiira hin jedhamu. Hiyyeessa jechuun nama fayyaa hin qabne. Abboo amma jenne hin yaadanneemi. Warra dhibamee siree irra ciisu, warra hospitaala jiru Rabbi nu haa fayyisu. Amiin yaa Allah. Amiin yaa Allah. Tanarra sheekaa miti anillee ganaa sheekaa miti, yoo ganaa sheeka ta'e hin beeku an qara'u. Nagaatti, bye bye, haga wal arginutti.